Hayyee, daawwattoota qoommii qe'ee teenna, har'a Waacilli jirra. Dira mataa wayaamaa gama kanaan jiru keessa Waacillee dirguddaa laf seenaallee, lafa gootaati, lafa jannaati. Akkasiif warra keessummoota qabadhee sanii dhufee, keessummootiin waliin jirtu eenyufaa? Maqaa warraa irraa jalqabnee seenaa warraa gaggabaabsinetti gurra kasaan buufnu ta'a. Akkasiifuu haga dhumaa qoommi teennaatti nu waliin turaan affeerra kenna. Maqaan keen? Gojjamanuu. Bayyee dhaabbatoo. Gotolee sodaadhaan. Warra kan lamaayyoo maqa dhagahanii sidiin guddoo rifatti. Qotolee shunaatiif Goojjee Muluu Borboroo jedhani nyaaphii guddoo rifata. Akkaan. Yoo har'allee baraarugee baddu baate hin beeknu. Aab Goojjeen har'a qaxaliyaan ta'a wayaa militariitiin ta'a. Aab Goojjee isa wayaa militariitiin deemtani. Ammallee hin baanne miti waraana. Ammallee waraana hin baanne. Ayyee, ariyyata matin ariyyee Boorana. Horbiyyoo. Ayyee, aab Qotooloo. Illee horguyyooti. Gidduu boojjeen dhageenya. Dhuguma. An dhugu. Ayyee, yoo waan sun keessa nutti himta. Himuun danda'a. Nama irra 13. Ayyee. Soomalii irra 13. Ayyee. Magana tokko irra 73. Ayyee. Wanti isaa banee sanuu. Rookitti. Kan makiinaa sun akkam? Akkam? Maanguliiti. Makina darbiin dheettee akka uummatti dhachiise ana keessa baasee fi warri keessa baay'inaan uummata qoodee lam callaa keessa fudhadhee fi akkam namni sabdu akkam sabdaa'ee nama waan dhawwatu kanaan fi. Ayyee. Haa, Qotooloo, mata wayaama kana namichi isa tarmaan ga'e isanumaa kana mee akka laftan tisitanitti armaan geettani keessaa nutti mirnuu ba'e. Akki laftan tisine gara laftee nama jedhani. Nu lafteen waggaa waggaan Soomalii nurra hidhattee guurte, wanni kun nu dhukkubsite. Ganna keenya ijoollum 20 irraa kaanee adda kam laftana qabsoomnu hagammaallee hin jibbaanneettum jira laftee aadnamaati. Fulatti loliin hin qabnu, lafteen inni laanqa Soomalii kanarratti akka seer keenya akka jaarraa cillaaqqoo. Fulatti loliin hin qabnu. Akka fiiltuu gam liibaniin fulatti loliin hin qabnu. Daangaa keenya kabachiifne bara arraan ta'in bar duri irra dhowwanne ardhaan ilme teen dhaqqabsiifne jirra. Araafeela keenya. Hagum mootummaa yaadi kana tula sallaa nu qabnu goofala illee mootummaa kudhaachee irra kennu malee irra dhowwanne tula keenya gammaallee hin jibbaanne irra jirra. Seenaan keenya jajjabaa hojii jala hin bulin ifaan biyyaan ta'e illee hin qabnu. Sunumirra ammoo guyyaa wayyaaneen hariir qabattellee lafaa jedhee ani nabbawaa qoodani qoxolee shuraatii guyyaa wayyaanee hariir qabattellee hariir guyyaa tokko gaafa qilxaa kiyyaa ka qilxaa naan himan irra dhowwadhee guyyaa tokkichi wayyaanee sun nama 6 irratti lubbuu isii dabarsee jirga. Qilxaa qoxolee jedhani qilxaa mataa kafarsaa. Maangul siin hima mee waa qilxa sun inni gabaabsee nuu ba'e. Achi dhowwadhe guyyaa isiin abbaa caalaa ajjeefte gubbaa hariirootti gubbaa yeroo dhowwadhe ijoollee waajjirri hin beekte cirree fi ana qabde dhowwadhe qilxaa sun jala dhowwadhe guyyaa tokkicha nam jaachitti ijjeese wayyaane guyyaa sun lakkasi gooroo yeroo sunuu naaf jirte akkasii himuu danda'a. Karaa Soomalii kalleen immoo meeshaa lama irra hiikee jira, tokko harkaan qabe, tokko immoo nafsi irra baase qabee harkaan irra hiikee lama irra booji'e. Amma warri kun guddoo buubuu jira. Guddoo buubuu jira. Guddoo buubuu jira. Guddoo buubuu jira. Maaf akkam bu'u bakka kana? Wanni warri kun akkam buubuuf maal? Akkamiin buubu kan kutuu malan? Isfaaltii asirra falmuu jirani warri. Ayyee. Akka isfaaltii lafti ta'e warri. Dhugumta warraati lafti. Lafti warra tamaan lafteen kun lafte kun cillaaqqoo qaba ammallee yaa'ii gada sadeeni hormi hornaa fiittuu ammallee ati qaluu jira lafteen jechuudha. Argee isaan ta'e awwaan raabaati. Jaarraa qadaddumatti elleeritti lafa keenyaas lama fulaan kun awwaal jaarsoodhanii lafa gateera ta'an hootee awwaal jaarsoo nagaa mala afaan himan. Lammuteen kee jaatee fi lafteen dhuftee lafteen keessa gabbattee Soomayya kan gargaartee warri altaatee kan warri kun kan gargaaree rakkoo isa cufu namaaf fide malee garriin callaa ammaan nuti jette. Ijoollee kaabijoo waliin abdii tarreenya. Kana duub lafti kana amma gammaallee akkuma nu qabdi sun ammallee jibbaachuullee hin qabnu lafa dabarsina. Laftaan ammoo dhufti maqaa keen qabdi, arti maqaa keen qabdi, eeli maqaa keen qaba, armaan taabdoo, taabdoo tameen lafgee addashiyeette boqotte waa heddeellee lafteen. Doloo waal mateedhani matu arbatu gindaati kun hamma dhaddacha karaa kanaani dhaddacha jalatullee cimsi lafteen. Leenji marga korbeessa lafteen. Dachoon foorii dhaqee. Dhaddachoon foorii dhaqee ammoo kenna qabdi tanaaf. Gaarii keenyaa kun. Lafteen fudhachaa deemti waan jibbaachuu hin qabneef. Nu lafteen sun immoo hal irra dhowwannu daangaa. Keenyarra Haile Sillaasee dargii irra dhowwanne bara Wayyaanee kan ciccitee nurra badde. Har'a ammoo lafti lafa Oromoo innaan qara waan nu isin nu gad seenee haga ammaallee nu jalaan deebine. Maaf nu lakkiftii lafa Oromoo nu bulchitu? Maaf nu lakkiftii illee daangaa keenya hin beekani? Maqaan hin beekan ameesi keenya nu hin deebine. Gaafii haga ammaallee hin qabna. Jibbaachuullee hin qabnu, gaafiillee hin qabna, afaan liimachuullee hin qabna, fira dhuguullee hin qabna. Dura akkuma adoo dhaanitti fira dhowwu. Fira dhoorraa maqa Oromoo manni amma dadhabnee fi nu abbaa biyyaa jedhanii, Oromoon abbaa biyyaa jedhanii, abbaan biyyaa waan cuf dafee keessa seenu maqaan kun nutti ulfaatee maqaa Oromoo kana sodaannee tan jala yoo nu itti dhoorrellee abbaa biyyaan nama nuun jedhanii maqaa kan gol tolfatee kanaan nu seenan. Durii Wayyaanes dinnee dhaattuu yaanee firra faccisaa turre. Lati amma jiru kun akka keessan ka durii suni maaf warra kana haadhee fira dhowwuu dadhabe? Akka Oromoodhanii kan nama keessa dhaguu jira. Oromoodhanii lafti ka Oromoodhanii am Soomal Oromoo akka Oromoo qabachuu jiran waan isiin laf jirtu Soomalii Oromoo miti. Akkasiin Oromoo ta'in namni hin beekne hin jiru, waan inni namaa kenni hin jirtu. Maqaa dansaa, maqaa ulfaa arganne jenna kaan maqaa suni amni harummaa nu ta'ee fi eegee kalee hunnoo dhungoo fi ijaaruu teetee fi mooran balleessuu jirti. Qabayaa gurraachaa misituu qotattee keessi Nuuna keenya keessa warri keenyarti biddisa qotattee keessi markaati qotattee keessi uummatni jechuun dandaa jechuun sodaatee buqqaa irra ka'eetiin maqaa Oromootiin aduu dadhabnee fi ciibnaa namni lakkiftan kana inni keenyaan isaan hin beekne kana saba qatan ni keenya jira. Kataan amma armaan nu baasan kuni mana muraasa ona keessan nu gochuu malee yoo lafti lafa Oromoo taate harka Oromoon harka qabaate. Lafa Oromoon harka qabda akkamii Soomalii dhufteetiin duri armaa oomina kun Soomalii dhalchite keenyaan dhalchite hoyaa mata galcha kan manni fula feentiffan. Kanaan laftan qubat mootummaa toofat nu nafiin jechuudha. Wanni ani nagaa buusanii karaa nagaatiin quban. Amma rakkoon nageenya hin dhumneef kan siguma irraan nama qotataniif waraansi nama irraan kaa'ame. Yoo watti nama ilaalan. Amma wanni hubachuu barbaannu, waraanni kuni waraan raayyaatii miti. Waraan moromtoota kan mootummaa kan kuffisee raayyaa kan balleessu harka nu qaba. Masaara itti baasanii, masaara raayyaatii olii itti baasanii kanaan nu hadhuu jira. Guyyaa diddisaa kana garbi irratti waraana mootummaan nu hadhe. Guyyaa cophii akkana, hawarli baay'inni akkanuma. Nu gaafiin guddoon nu qabnu waan kan mootummaa hin argu. Moromtoota armaan seentee Alshabaab kana oolchite miti, armaan waraanni irra seenna olii nu hadhuu jira. Nu ammoo maqaa Oromoo kan sodaanna. Adoo sila yaane mucaa kee wanni lati dadhabeef, wanni lati kun socho'uu dadhabeef maqaa Oromooti. Yoonni horii barbaadu inni deemee fura horre isa Oromoo abbaa biyyaatti mana maatanii jedhan. Tan jala haftee argachuu saamuu jirti. Nu gaafiin guddoon mootummaa akkasii nu qabdullee barbaannu abbaa biyyaa taanee, Oromoo taanee, namni gaaf Tigree laf hin dhabin, gabaaf Wayyaanee laf hin dhabin, Darga Haile Sillaasee hin dhabin, maaf lafa Oromoo dhabnee maqeen dur qubseen fuula loon tiffan dhabne? Nu horsiisee bulaa, laftee hin qonni hin qabdu. Lafti keenya horsiisee bulaa marra bisaanii jirra, laf marra bisaanii cufa ilboruu abalee 10 Borbor keessa, aana dhaas keessa afur, Waajjira keessa afur, saddeet, areer jala 10 cufa kennanii fi gaafiin tun yoo lafa Oromoon bulchite mootummaa nu qabde akka lafti Oromoo sun maqaa Soomalee kan nurraa kaasanii lafti ta'e lafa dhaloota nuu taatu yaaddu fakkiin mootummaa qabu barbaanna. Lafti kudhannaan Borborirraa Ille Goofaa, Raaroo, Mata Arbaa, Dhaati. Dhaati. Waajjil jalatti Boojjii, Garbii, Garbii, Cophii, Uluuqa, cufti daargulamee. Markaati. Laf kiiloomeetira 10 10 hin geenye tokkollee, kiiloomeetira 8. Areer jala ammoo tun saddeeti, areer jala Urgoo dhaddachi midhaagaa jedhanii cufti lafa daargula keenya karaa cufti keeji. Laftana fulaan warra quban funaan dur ruqubsiisanii morka nurraan kaasanii mootummaan Wayyaanee hin dadhabin akkamiin dadhabaa jedhanii guyyaa cufa laftan amma kana hanga fudhattee nurraan kaasanii nuun itti yaa'ina jedhanii jilbi nu jedhanii nu maqa Oromoo sodaanna akka laf dhabuu jira gaafni akka mootummaan akka qabu barbaanna. Maqa Oromootii fedhee dhabee. Maqaa ulfinni maqaa. Isaanii fedhee dhabee, gannaa fedhee dhabee malee sila horas hin jiru itti himsi dhageeti. Angoo jamanuu barbaadu. Duul hor hora minyaan dhimma duul guddisa kaa guddisa guddisa taa'ee lafaan uqachu guddisa shaaba deemee dadhabbeeti. Babbataa fincaan nashaa itti jenna raayyan digaluu esim digaluu digaluu ayyoo keessaa waajjina itti dhalat. Waajjira biyya umana sabashaa baqaar soomala khayra guddaa kamisa guddaa kaarsaati waa'ee dhaatee kabillaa afaan lam dubbat. Yeni markaati qabeenaniif dureen muudhaa maal boone. Amma nu silaaftuu dubbiin akkanaan taatu Oromoon maqa Oromootiif san dhabne malee wanni guddoo seera sodaanullee hin jirtu, lafti niiti namaati irrumatti doona. Nu dhiiru albeettullee yoo akkanaan deemanii namni rummaa wal haa gannillee isa irraa nu deebisu waan kan dhiisa jechuu barbaanne. Yoo dhiisuu baattan ammoo namni walumaa dhufa. Ani abbaa waaqoo jedhanii machiwa horaati, ijoollee horsoraati, gurraashinaa otole sunaa jedhanii akka abbaa kiyyaa tuqee kaartii jirre babbaa akki aartiyyaa uqaa galee guyyoo reeni baay'ee maamma uqaan doofoo qaqqabaa guutuu kuraatti warraa yoo dhale. Uqaa galee guyyoo reeni baay'ee maamma uqaan doofoo qaqqabaa guutuu kuraatti warraa yoo dhale ayyoo guyyaa tokkoto guyyoo guutuu kuraati. Akka aartiyyaa akkana akka abbaa kiyyaallee ammoo guraaleen adda guyya garaacha boonsaa tiyyaa abboositiyya guraaleen sun addachaa gara walitti tiyyaatiin nu yookaan saati. Lafallee lakkifnu waan kan beekuu maltanii lafnu dhaloota kan isan geessu hin dandeenyu akka irra deebitan. Dur guddaa guddisa garuu guddaa guddisa kottaa yoo dadhabuuf deemee dadhaba fayyaa barachiisuu haaloo adda kiyya kophee taphachiisuu haaloo adda irratti ijoollee warra rooti. Dur karaa bal'aan kaasee karaa bal'aan biyya keessaa karaa hojii baay'ee hojii bishaan faayyaa dhiqadhee ture baay'ee dhugee deemuu karaa birra soba birra fa'aa qaban naannoo keessaa baay'ee eelleerii eellee laf biyyaati loli guyyaati loli guyyaati qabee gos gaafadhe haaloo addaa baafadhe namichi gosa hamaluma harkaan qabee gos gaafadhe kalaashii irra hiikee bobaan na kalaashii galtee nagaan ga'e guyyaa tokko cuquba kanaafuu laftee nakki irra deebita jechuu barbaada namni kan jaa namnu. Baay'ee kabajamtoota daawwattoota qommii qe'ee teennaa turtiin jaarrota teen tan mataa wayaama tawaacillee aab goojjamaluu borboriitiif aab qotole shunaa waliin tochine gabaabduu tan fakkaatti horaa bulaa deebana lafti teenne lafe teenna dhaloota itti guddimnaa jettee jirti jaarroti akkasiifuu dhalooti dhufu laftana jabeessetti eegetti dhaloota dhufu dhibii akka dabarsu dhaamsa qommii qe'ee teennaati horaa bulaa deebana.